Dhaamsi warra gaaddisaatii dhaamnu bifa kanaa har'a walitti dhaammanna malee waliin komannu. Hojiin isin hojjetan hojii bareedduudha. Wanni deemaa jiru illee waan bareedaadha. Hanga amma jiru kanarra jabaatee itti fufuu qaba. Keessaawuu maaddaa haraashii sheekha keenya Sheekha Adam Tuulaa irraa kana surra rahmataa durillee ganna kanuma jirti baabur rayyaan jettanii maqaa adda addaatti baaftanii ammallee xiyyeeffannaan keessan xiyyeeffannaan achi ta'uu qaba. Namoota biroo kanaaf hedduu illee jira. Namoota tokko tokko amma aannan hin beekan amma waan isin keessa jiru ani amma yoo haasoo jennu man beekaa beeku. Waa garii beekin jenga. Namni yoo haati manaa tun ministeerri biyya keessaa ministeerri kun yoo sirraa sheekha wanni biroo wata kan ta'a. Namtichi kun yoo inshaallah biyya faranjillee deeme ufumaaf feestaala keessa uf kaayee alatti uf baasa malee wanni inni maatii godhu hin jirtu yoo haati deemu. Sheekotirra oofu. Waan jedhu ittiraara bichaa osoo hin ta'in ikhtiyaarri nu keessa jira maaliif jennaan taan warqaa qabdanii ma du'aa'iin dhuftee bar kursiin. Yeroo illee saammachuuf bismillaahi rahmaani rahiim. Aada sana ittiin qotaa malee. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubartii guyyaan namaa kuni guyyaa kana rabbumaatu barakaa keessa kaaya. Guyyaan keenya eega Naayiroobii seenne ilaa daqiiqaa amma jiru kanatti guyyaa barakaa ture. Alhamdulillah. Waan nuti hin niyyatin yeroo silaa namni dadhabu yeroo namni silaa rafuu deemullee rabbiin sagantaa nu qopheesse guyyaa kana. Amma ganama kana eega bari'eerraa ilaa amma jirutti wanni kun tawfiiquma rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Zamana garii rabbuma kana barakaa keessatti godhatu. Ayyaama mubaarakaa min ayyaamillaahi kun guyyooma rabbii kana keessa jira. Amma gaa biiroo yoo'awu istuudiyoo waan jedhanii Waajjira. Waajjira ni barko. Istuudiyoo wanni itti banaa tamaraa sun. Istuudiyoo jedhii tana. Istuudiyoo itti gaaddisa Islaamaa keessa jirra. 2019 jedhanii ijoolleen na yaadachiiste gaafa naas dhufe. Biiroon tunillee akkanaami akka lalleettillee bareedduumi nashaanni amma jiru kunillee hagas maraame. Yeroo takka takka miidiyaa hoggaa sooshaal miidiyaa kana babbannu yeroo lallaallu gizee hunda biiroon istuudiyoon kun mul'ataadha wanni irratti jechuudha. Bakka namni waa dhaggeeffatuu fi waa laaluu irratti. Amata hanga boodaa an argu kana hedduu gizee hunda barnootaaf kennamaa namaa mul'ata asirra. Onaa miti jechuudha jiraachifamaa ture jechuudha. Hedduun akka nama tokkotti irraa gammadaa ture. Amma warri gaaddisaa sun kottaa ol seenaa isinitti haasa'uu jirra amma yeroo kanatti. Asuma rakkoo qabu. Abdallah Amir. Akkuma dhaabbata. Ustaz Ibn Abbas. Abbas. Warri lafa Hanga inni gaa hangi kunillee argamu. Har'a sababaan nuti amma durallee karaa sanallee sababaan wal qunnamiinsa kanaa sababaa gaaddisa Islaamaati. Gaaddisa Islaamaa yoggaa jennu namoota muraasa boordii fi koree kana osoo hin ta'in hawaasa isaanii wajji jiru ta'ee ulamaa'ota qajeelfama isaanii kennullee ta'ee gaaddisa Islaamaa sanii isaanii sababaa isaan waan kana tattaaffii godhanii asii wal gahuu dandeenye ulamaa'onni hedduun asii wal arguu danda'e du'aanni wal arguu dhaabbata jenne malee haasawaa hin jenne du'aanni hedduu wal arguu danda'e barakaan duraa tana barakaan duraa ulamaa'otaa fi yoo du'aata Itoophiyaa keessa jiruu fi Afrikaa biroo jiruu fi Keeniyaa keessa warra juhudii godhaa jiru gaaddisa tokko jalatti zilaalul islaam jalatti waliif fiduun bu'aan duraa kanatu. Wanni as booda dhufe bu'aa eega waan walit dhufaniiti jechuu wanni namni eega walit dhufe rabbi waa hedduudha harka namarratti namaa taasisaa. Wanni isin hojjettan waan bareedduudha isin jechuu barbaada. Waan kana akka gaariitti ammallee bifa haarawaan cimee akka itti fufulleen dhaamsa keenya. Wanni jaarmaya jedhan xiqqoo qabdu isin. Waldayni xiqqaan qabdu. Amma namni magaalaa kana jiru namni baay'eetu jira. Namni baay'een kun amma waa hojjechuu hin danda'u. Jireenya numa jira ni fedha qajeelfamatti haajama. Gaaddisa islaamaa kun argamuun har'a waan xiqqaatullee waa hojjetu irratti nama kaase. Wanni kalee akka riipoortitti ilaalle sun gargaarsa uummata beelaweetis ta'ee dachii masgiidaa fi madrasaa bituus ta'ee konferensii tana qopheessus ta'ee barnoota qur'aana fi ilmi islaamaa muktasaraata xixiqqaa ijoollee barsiisus ta'ee mana kanarraa barnoota darsii masgiida kanaa kennus ta'ee wanni mul'atu kun bifa adda addaatiin bakka hunda dalagamaatu jira beekaa guutuma biyya rabbii kan hunda keessattuu numa dalaga. Laakiin hoggaa qindaawee qindoominaan dalagamee gabaasaa qabaatee deeme bu'aan isaa hoga san mul'ata jechuudha. Kun ammoo sawaabni isaa rabbi biraa namtichi sun dhabe jechuu osoo hin ta'in namni duniyaa irra jiru kun waan qabatamaa tokko laal hojiin nama dhuunfaa isumaa fi rabbii isaa jechuudha. Wanni akki kun itti mijaawee argamuu danda'eef waan waldayni gaaddisa islaamaa jiru waan jiruuf. Dachiin amma kalee dhaadheessan sun tokko ana bira dachii lama anaaf beekaa ta'a adoolaa waayyuu jedhanii gujii bahaa anaatu waan san haasofsiisee kaaree 1300 1400 anaatu dachii san jala deemee akka ilaa xumura bitamtutti anaatu godhe. Waldaya ijoollee jamaa'atul khayrii jettu ta'a. Dur waldaya kana jala turteetu ta biyya alaati bakka adda addaa jirtu waa walii coccoree sadaqatul jaariyaan sun ajaa'ibaa isaan marii san ijoolleen na fiddu adoolaa sun na dura dhufte. Durumaan adoolaa san wahitti goona jennee qalbii gadi. Nama dachiin sun dallawni itti ijaarame masgiidni xiqqaan tokko sirra kaa'ame insha Allah waan isaan irratti hojjetan ma eeggata jechuudha. Taammoo mara kalee dhaadhisan takkuma 500 sun masgiidni yoo rabbi fedhe amma dachiidhaa khabaru masgiidaa har'a dachiidhaa khabaru masgiidaa haa ani amma achi kaaree 2400 nuti binne isaa fi dachii isaanii jidduu dachuma takkaatu jira. Masgiida sanii maxxansa jechuudha. Abbaa waan sanii ana booda. Yoon duuba. Masgiida jala jira. Tunis olluma sanii wanni kuni namni hoggaa xiqqaatullee mataa waliin qabate namni wayii hojjeta. Hadaraa wanni jennu wanni mul'ataa jiru kun dabalaa akka ta'e akka hin dhabamne irratti obsaa irratti cichaa akka wanni kun umrii dheeratu taasisaa jechuun dhaamsa warra kanaati. Waldaa jechuun wadaajaa miti. Wadaajaa miti. Waldaa jechuun namatti haajama. Miseensatti haajama. Waldayni miseensa hin qabne hiyyeessa yoo maallaqa illee baankii guutuu qabaate. Waldayni miseensa hin qabne asluma waldayaatu hiyyeessa jedhama. Waldayni tokko wanni inni ittiin cimu miseensa isaatiin cima. Miseensa irratti xiyyeeffata. Miseensa oomishuu, miseensa haarawa, guyyatti miseensa haarawa, baatitti miseensa haarawa, torbaanitti miseensa haarawa. Carraa kalee argamte kana fayyadanii carraa amma muhaadara irratti argamte sana fayyadatanii miseensa haarawa horuu irratti xiyyeeffatu. Miseensa horuu qofaami miseensa hoogganuun dirqama. Hooggansi dirqama. Inshallah fiilaan ni jira guyyaa lamaa fi kana as waan booda hafaniif leenjii isinii kennuu danda'a waa'ee idaaraa jechuudha. Yeroo amma leenjii fudhatan guyyaa tokko lama innis waan qabu gumaachee deema. Lecture maal jedhaniin leekii kun amma taa'ee akka waa waraabu yuunivarsiitii 3 barsiisan. Jijjiga, Haramaaya, maal jedhu Rift Valley, akkasuma wajjii Siraaskaajii damee yuunivarsiitii Haramaaya damee Harar Bulchaallee haa ta'u. Bulchaa taan isaatu dheeysaa sila waa hunda ta'a. Asuma hambifannee. Kanaafuu leenjii waa'ee idaaraa irratti guyyaa tokko isin warra gaaddisa islaamatii fi isa qofa bakka takka laallattanii san irratti isaa wajji haasoftan san garii isaaf hin dhiisaa ani immoo taniin hadaraa jiru. Nama miseensaa wanni akka nama hoogganutti ogummatti haajamu. Wanni akka nama hoogganutti sabritti haajamu. Wanni akka nama hoogganutti muuxannootti haajamu dachii tana jiru. Waldayni nama 4 5 hin ta'u waldayni. Waldayni miseensaanii waldayata. Miseensi Keeniyaa jiru kun maallaqa illee hin qabaatin yoo fedhe inshaallah. Maallaqa kafalullee hin qabaatin. Niyyaa bareedduu waldaya kanarraa qabaatu. Hanga kana uumuu danda'u qabu. Kanaaf kafaltii mi dubbii yoo danda'e haa kafalu. Yoo dadhabe immoo waldaya keenya irraa mabsuuxa ta'uudha. Kuni amma as keessa gabbuunee miidiyaa jira waan iddoo hunda haasofsiftee dhaamsa haqaarrii kana kanatti walii dhaamna. Jabeessaa nama fidhiyeessaa namni akka isinitti dhiyaatu godhaa. Namni amala adda addaa qabaa, xabiyaa adda addaa qabaa. Rabbiin subhaanallah xabiyaa adda addaatti ilma namaa uume. Yaa akhi fannu tacaamuli zamana kana kitaabni hedduu katabamaa jira. Kitaaba sana kan jedhu dubbisanii nama kana wajji deemuu fi nama wajji deemuu illee barshee akka fanni taate hoogganuu mitiyyuu wajjuma deemuunu fanni qaraatitti haajamtu taate. Kanaafuu gaaddisni islaamaa kana cimaa hojiin jabduun isin hojii manaa godhatan ta'a ammallee namni qilleensarraan nu laala qajeeluma raajbaate waan qoraa gurgurtanis namni amma nu laalaa jiruu fi haganaa nu laalullee isinillee booda keessaa murtanii maxxansitanii shir gootan. Waltajjii uummata keenya abdii dhiiraat dubartiin qayyattii jiran karaa jirti akkanatti barbaachisa. Abdii dhiiraat dubartiin qayyattii jiran. Karaa karaa abdii hawaasa keenyaa labsii baafne Keeniyaarraa magaalaa gaafa Afrikaa magaalaa dullattii gaafa Afrikaa irraa labsii dabarsine. Barri 2024 konferensii akka gaafa Afrikaatti Naayiroobii irra taasisuu qabna jennee dabarsine. Labsisee beek. Namni gaafa jiru labsa. Ooliyaan gaafa jiru eebbisa. Namni waa labsuuf gaafa jiru labsa. Uummata isaa abdatee labsa. Karaa beek. Namni nama waa namaan na dhaggeeffataan beekne wawuu labsu beek. Miskiina. Maal labsa? Waan abbaataan labsa. Karaa nama nama na dhaggeeffatu jiraa beekutu waa labsa. Nama nu dhaggeeffatu hedduu waan jiruuf labsii tana goone. Wajjitaalee goone ana qofaan. Maaliif goona tokko galata Naayiroobiin hawaasni keenya ulamaa'onni kun asitti wareegama kafale. Rabbiin guyyaa sanii ulamaata kana nu haa eegu. Ifaajee bara 50 seenaa gabaabduu dhiyaatata. Reef Sheekh Abdulaziizitti maandeetii kennina dubbii kana. Nama waan kana itti gaafatamee haa ta'u. Ulamaa'ii Ugaandaa keessa dabre haa Keeniyaa, Magdashoo, Jabuutii. Gaafa Afrikaa Keeniyaa wajji qarni Afrikaa wajji doorii ulamaa gahee ulamaa'iin keenya biyya tana keessa qabu akka akka afraadatti illee ta'a. Gahee biyya Suudiitti illee qabnu as dabarree Sheekh Muhammad Walloo, Sheekh Muhammad Amiin san durallee sheekutii hedduu jiru. Wanni kana tuttuqatullee guyyaa san akka gabaasatti dhiyaata. Konferensiin teenya tagaafasii guyyaa 2 malee guyyaa 1 beeku. Konferensii guyyaa 1tiin. 3 taanaan فوين أتممت 10 فمن عندي. guyyaa 2 immoo jala sararree guyyaa 2. Akka kalee deemne sanitti namni itti deemee bakka sanitti. Kana labsine warri Bishaaraa biraa isinii dabaluu baasiin amma katabamaa jirtu wayii tokko hin jirti. Baasiin sun amma ulamaa'ii qarni Ifriiqiyaa keessatti gartee منذ zaman. Kun waan baasii illee عقيدة السلف في قرن إفريقيا أحسن باسي دكتوراتي مشرفنك يلا دكتور جيلاني Isin to'u jira? Maashaallah. Maashaallah. Inshaallah sunillee uummataafis faayidaa. Sunillee inshaallah kitaaba sanillee guyyaa sana as baafnaa yoo Rabbi fedhee. Gahee ulamaa'iin Keeniyaa keessa qabu. San birallee dabree gahee muhaajirtoonni baqatallee yoo isin iyyuu baate. Afaan adabaatiin jedhu. Gahee muhaajirtoonni amata 30 fi 40 kana keessatti qabu. Ilaa aduu arratti. Ganallee laa tanqaxii ol hijratu jee. Ganallee dhaabbatu. Ganallee dachiitu dachuwatee jaa. Gahee kana bakka irratti ibsinu ulamaa'ota gaafa Afrikaa hoggaa jennu nama tokko Jabuuti irraa qabu goonee nama tokko jira baay'eellee ta'uu baatu nama tokko tokko ka biyya bakka bu'u caayaa kana jala waliif hin Namni abbummaa waan kanarratti amma gaanuu dalagu gaaddisa Islaamaa Sheekh Aliin hoogganamee jechuudha. Amiira qabaatu qabu wanni tokko. Namatti kennan qabaatu qabu. Nuti immoo deeggartoota guyyaa galiin sassaabamu Awurooppaa fi Ameerikaa fi biyya Itoophiyaa irratti guyyaa galiin sassaabamuu fi guyyaa waa qophaa'an waan nu fakkaatu nu kennitan nutis. Ammoo gareen kun kaabinee teessanii kaabineen tun Sheekh Aliin hoogganamti. Waan nuti jenne fuudhan obas hin jiru wanni filan. Nuti fille tan dubbii abbuma fica abbuma daakii marqa jedha. Sheekh Aliin gareen tun hoogganamtee gareen gaaddisa Islaamaa nama biroollee nama dhagayamiinsa qabu ofitti dabalanii qaama hawaasaa waan jaallataniif qaama hawaasaa itti fayyadatan guddina namatti illee fayyadatuu baannu namatti fayyadatan irraa hin namatti fayyadatan irraa namni hoggaa haajaa wayii deemu qaama hawaasaa ijaa qaama hawaasa irraa bakka bu'u barsiisota manguddoota sheekota haawwan dargaggeessa akkana waamama. Qaamni kun qaama hawaasa bakka bu'u jechuudha. Barsiisota keessaa nama, dargaggeessa keessaa nama ija, manguddoo keessaa nama ija, haawwan keessaa nama ija. Nama kana waliif fidanii kaabinoota agaal godhan. Masii kana afaan Amaaraatiin bareedan. Achi booda inshaallah konferensii ittiin ana jette ta'e Itoophiyaanis qooda keessaa qabu. Yoo waan biroollee dadhaban wafdii isaan biraa dhuftu. Waa hunda danda'anii ergan. Bara kunis dubbii tokko beeku. Wafduma ofiisan tikeetaa fi hoteelaa fi waan isaanii barbaachisu. Wafduma san danda'anii yoo nutti ergan waan biroolee dadhaban Itoophiyaanis jabaatte hanga kanaan jira. Kanaafuu inshaallah hanga kana namni dhagoo hundatti dabruu qabaa immoo irra jaarraa waan har'aa asirraa bu'aa arganneerraa hawaasa keenya gammachuu bareeduun hawaasa wajjin wal qunnamne miira hawaasni qabu dhugatti miira ajaa'ibaatii ulamaa'iin biyya teenya jiru tattaaffiin ulamaa'ii as jiru haleessa fuula namarraa qara'aa turre kuni alhamdulillah waan jedhanii guyyaa hanga ammas jirrutti qaama hawaasaa hedduu wajjin wal qunnamne bakka kanattis ta'uu sababa adda addaatiin keessa hooqa guyyaa irraa waan qofaatiin ulamaa'ota biyyi tun qabdu wajjin carraa mana Sheekh Alitti fatara jaannee carraa haasawa dheeraa goonee asumattuu eega dhufne amma biiroo masgidatii fi biiroo Sheekh Anwaarillee hin hafne yoo xiqqaatte gaafadhu jenne keessa teenye footootti kaane tokko osoo nambisin fursaa ajaa'ibaati. Guyyaa garii rabbumaa barakaa keessa kaa'a. Maatiin hanga tokko ni deemti. Kanaafuu ijoollee xixiqqoo fi haawwan akkuma duraanuu hojjetaa jirtan xiyyeeffannaa jabaa keessa galuu qaban. Azkaara sanuu waan biyya keessa deemu dullootaa fi dubartoonni hundi azkaara dura si karaa hojjetan san dulloonni hundi azkaara san yaadata waan biroo yaadatu ishee. Guyyaa tokko akka masgiida waan himanii waan jiru haga sun yaadatu. Ammoo azkaara fi waan qara'aa ture san waan qara'aa ture san yaadatu. Sun akka gaariitti xiyyeeffannaa itti kennamuu qaba. Hawaasa kana waan adda addaatiin biizii godhuu danda'u. Namni hundi bifa qabu qaba. Bifa isaatiin nama dhiyaatuun dirqama guyyaa tokko tokko rabbi maallaqa isinii haa kennu. Gabbaatanii dargaggeessa xiyyeeffannaa keessa jiru. Namni barnama darajaa ramadee kaayataa bakka shaayii dargaggeessanii buna dhugaa haasawan. Gisee hunda masgiida godhanii wanta qabu. Yoo xiqqoo haalli ta'e jiraata irratti haasawni jiraata irratti haasawa ishee gatii qaba. Gatii qaba. Nyaachiftee ta'a. Yeroo garii Dirree kubbaa takka kireessanii fi dargaggoota wajjin chibahanii sanuma karaami. Dhugaa inni fixatee dadhabe al-mu'minu al-qawiyyu khayru wa ahabbu ila Allah. Karoo karaa nama karaa itti oomisha karaa tokkicha kana miti. Hedduu baay'ee jira. Suni dandeettiitti haajama, humnatti haajama. Sinillee guyyaa yeroo gabaabaa booda isin waldayaa ni dhaqqabda san hundaa'u. Hiisni keessan hiisha uummataati. Akkaawuntiin keessan hin gowwoomina akkaawuntii uummataati. Uummata kanaatu maallaqa keessan. Wanni namni waldaya eega maqaa dhawate akkaawuntiin isaa hiishni isaa uummata. Uummata dhabuu jechuun hiisha dhabdi jechuudha. Kanaafuu waldayni kun bifa kanatti warri Itoophiyaa dhufe kunis akka Itoophiyaatti irratti dalagee kanaaf miseensa waldaa kana miseensa horsiisee galiin bakka hundarraa walitti dhuftee idaaraan ammoo isinuma bira taatee akkasitti itti fuftanii hangaruma isin jenna akka haqaarritti haasawaa namni hundi irraa fayyadatu isin jenna. Niyyaan teenya yoo dhugaa rabbii taate eegaas dhufnee gallee anaa fi isaan isa abda eessa faamiin keenya tokko ni gaafatanii nuti sinqii teenya qopheeffannee kan nam tokkotti naa jiru. Yoo xiqqaate ilaa guyyaa 15 Keeniyaa sana xarafarraa xarafa waliin sagantaa qaba. Nu ta'uu didde bubbultee bubbultee guyyaa har'aa kana geesse. Ammallee hin kunne numa jirti isiin. Yoo rabbi fedhee Sheekh Alillee imaama godhannee toora shawwaal tanatti mokorra inshaallah. Yeroo xiqqoo da'awarraa banaan jirtu soomana furanii ilaa shawwaal 20 15 kana hulaan hundi cufata da'awaasnis namni gaggabee ciciisu jira. Jidduu tanaan waa dalaga duraan. Jidduu sana amma biyya keessarraa gama biyya alatti isiisan goonaa jennee kajeella guyyaa murru kana warri biyya keessaa irra dalagu ziyaaraa teenyaa keessaa jara sadeen amma allakkaa'e kana ani miseensa isaan warra kaabinee hooggantoota akkasiin itti deemamaa ni ziyaarraa ammoo taarika Sheekh Sadiinii Sheekh Ali irra dhiifne abbaa fedhaatti godhatu jedhani. Guyyaa tokko isaan bira taarika san qofa hin baanu. Taarikni isaanii darasummaarraa ilaa guyyaa irratti. Hareefu bubbutannee bubbucollisuun. Darasummaa isaaniirraa ka'ee eessaa guddaa eenyurra quraana qaraan eenyurratti mubsara qaraan eenyurra fiqii qaraan. Amnuma reefu deemtan imala ilmii jennee TV isin amartu waan tokko imala ilmii. Isaan feetan ijoolleetti godhadhaa guyyaa tokko isaan bira dhaqanii suuta oduu jajjabeessaniiti. Irraa dubbii isaanii jalarraa ilaa bu'aatti irraa nu fuudhan. Waan biyya Keeniyaa tana keessatti isaan mudateef irraa nu fuudhan. Isaan biras guyyaa tokko isaan biras guyyaa tokko. Tun inshaallah yeroo gabaabaa booda risaalaa xiqqoo akka amma ijoolleen nu hirtee tana taatee baatii yeroo. Ani har'a waraabnu kun kana taatee baatii biyya tana keessatti konferensii keenya sana irrattuu yoo fedhe kitaabni kun wanni ta'a jechuudha. Galatoomaa gaa isin hin jenna sagantaa hedduu wal bira jira. Sheekh Abdusalaam kalimaa kennine akka isin gootan tana sanii jechuudha. Goolamna inshaallah. Nama dhaabbatee nu eeguu jira jira. Bismillahirrahmanirrahiim. Akkanaa jiru jira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma funaana malee kitiraan guutu dubbiin karaa godhe abbii wanni akka nama yaadaan isinirra cimeetitti isiniidhaan wal dandayu. أخلف الله أحوالكم كما أخلف ألوانكم. Akkuma bifti namaa adda addaa kana amalli namaallee adda adda waan ta'eef wal dandayu takka walii quudhu jechuun isan na caala isan narra waan kanatti tola jechuudha. Hawaasni wal dandayuu fi walii quudhuun keessa jiru balaan isa uggeen danda'u. Nama hin horan malee nama hin deemu. Faana khalqii kenna ka dura taree argitanii faana san irraa bakka buutan nurraa hoo eenyutu bakka bu'a jettanii of duyda duuba laalu. Namni wayitima marraa sin taa'u. Oromoo waan jedhu Horiin gorbaa fi ababni keessa hin jirre duubeen deega jedha. Gorbaa fi ababa jechuun aroogessaa fi waatilee reefu dhalatte jechuudha. Horii guddatti dhufee namichi kun namichi wayii warri kun deeguu ka'ee jedhe. Horii xiqqatti dhufee warri kun duroomuu ka'ee jedhe. Maal qaayixa abbootii horii hagama dahuun deega jetta. Nama horii sadi moonaa qabuun durummaa jetta maali jennaani. Horii xixiqqaa kana jala waatileen jirti. Horiin guddaan kun waatileen qabuun agartuu jedha. Kalqiin kun duubana yoo isinii cime walii qudhuu keessaniifi sabrii qabaachuu keessan kanaan meeshaa walirraa dhaalamaa deema jechuu lafan bu'u lafan kaayamu. Sirni kun ka hawaasaati. Masinni ka hawaasaati. Gaaddifni kunillee ka hawaasa kanaati. Ka jara saniiti akka inni jedhee lafan kenne. Namuu gaafa gale akka harkarraa wal fuudhu. Kalqiin akkasumatti harkarraa wal fuudhee tare. Maal jedhan Sheekh Muhammad Amin Karrooreefi? Abboo jannatumaa yoo kitaaba muxaaluun keessa hin jiraatin jedhan gara nama nyaata. Sheekh Ibn Baaz maal jedhan jedhan namicha deebisan. Warri suyyoona warri isaa warra Rabbitti amane sababaa fitnaa hin taanu isa asii gadi dhiifnee asitti qabuu qabnaa jedhan. Haasawoonni kun guutuun ergaa qaba. Haasawoonni kun guutuun ergaa qaba. تشبهوا بالكرام إن لم تكونوا مثلهم فإن التشبه بالكرام ماذا؟ فلاح. إمام الشافعي يوم وفاة أبو حنيفة رحمة الله عليهما قال ماذا؟ لقد زان البلاد ومن عليها إمام المسلمين أبو حنيفة. هذا إمام وذاك إمام. مات إمام وخلف إمام. قال إمام الشافعي في أبو حنيفة رحمة الله عليه لقد زان البلاد ومن عليها إمام المسلمين أبو حنيفة بآثار وأحكام وفقه كآية الزبور على الصحيفة فما بالمشرقين له نذير ولا بالمغربين ولا بكوفة فرحمة الله أبدا عليه مدى الأيام ما قرئ الصحيفة. Akkasitti walii quudhe khalqii faana saniin malee hin ceenu waan ta'eef faanuma kanarra yaanee walii fi waliin nama ceehu Rabbi nu haa taasisu. Gab jennee amma keessi keenya gab yooma bor deemne illee fayyinee galaa jirra dhukkuba fuunee galaa hin jirru wallaahi. Nama nu caalu arginee nama biratti haasa'u nama saalfachiisu. Nama taariika katabe arginee yoo kanatti sheekni kun hunda mara seenee waan mara nutti kakaasee nutti qotu nutti dhaga'ame likkii malee. Faayidaan kun faayidaa keenyaa bichaa miti. Haasoyni peejii sheekaa jalatti deemu alama duniyaa kana guutuu keessa gahe waan ta'eef aanan ititee geessee ciccite hin tahina. Aanan itinni isaa zalaaqima deemu taya. Kayoo mi'aunanillee ima mi'aawu. Kayoo afaanitti fuudhanillee ima furdatu. Kan ciccinne zalaaqima taya bi'idhnillahi ilkariim hafuurri keessan haa urgaahu. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Jazakumullah khairan. Si warri Keeniyaa gaa sheekonni nama nu goola reefuu wakkaladhaa jette jira. Jarganya nu goola baa sheekotiin jiran. Duuba waan kan mataa xiyya kana keessa eeguma xiqqaatu wayiitu jira. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آل سيدنا محمد. قرتي كم مرة كبي فكرة وقرتي ويدي النخيسية فكرة أنتم دوبا إيجا 1892 و 93 رقبتي إيجا من الكبار رقبتي ربما نمو اتفتي نمو اتفتي قد انتيش gaafa mallee deebitee jaarraa fi elma qilxuu Mogadishoo dhaqan taagatiin isaa adan deemuufi Maamad Umar dhufan Maamad Turkuu warra dadani duuba hoggaatti dhufan Maamad Umar duuba hoteelaa fi mana sinimaa qaba. Bismillah qaanqeen duraa garte kanatu Maamad Umar dhufanii keessummeessee aboo nuti akkanaaf yaana Oromoo tana gartee yaani bilisummaa baasuu yaana tanaaf dhufnee jedhaniisitti dhugumatti moo jeen mataa saree isin jirre beektu dhugumatti jaani Waggaa kana duuba dhugumatti yoo kataatan taate ammallee addanii yaanee maal meeshaa barbaadu. Dhageessa. Yoo dhugumatti Oromoof qubatan taate mana sinimaa gurguree sinqii isinii waraabee. Mana sinimaa gurguree duuba sinqii godhee ra'iisa Yaman gartee januubii ra'iisa bira dhaqanii wal mari'atanii inni uma isin feetan isinii kanneen jedhe. Achi duuba gaafa sana meeshaa targalchanii akka gartee namaat du'e jedhanii janaazaa awwaalan beekta awwaalanii eegas baasanii hojiin hojjetan. Qaanqeen sun ammaan tana bakka guddoo geesse beekta. Bilisummaatu argame. Bilisummaa akkamtu argame. Abdullaa Arusii Ayyii jedheeti rinaa baase akkasimi. Ayyii amma ni irraanfadhallee Mogdashoot ni irraanfadhallee wallee sana haffasellee duraan. Ni irraanfadhe amma ayyii yoo jedhe harumsaa faarsee miti. Yaa haadhatoo ayyiyyo. Baarakallah. Jeti jefetta. Akkas jedhe. Gutishee yaa tiru. Rabbi malee kasi caalu hin jiru je. Jazakallah. Haataatti duuba Sheekh Xaalleen kun shaahida. Arraba irraa muran. Abdullaa Arusii arraba irraa muran. Maaliif irraa muran? Afaanummaan Oromoo kun akkamitti wallee danda'ee Warra nama muran ta'a. akkamitti ol bahee jira. Dhageessanii waan akkanaa jira. Amma gara afaan arrabni muramee san yaa bilisooyi. Akka malee Oromoon bilisummaa argate. Gaafa duraa gaafa umurii teenyaa yoo baasii ol seenne afaan Oromoo ni qaanfattaan dubbattu. Wallaahi siin jedha. Artoobis keessatti argite. Ammallee deebi'ee Suudii irraa gaaf tokko dhufee otobis kore. Hoggaan otobis kore tokko Amaaraa ol seene. Afaan Amaaraa dubbatu. Aboo kun maal jedha? Hei akkana jedhanii yaa qaaneessanii miti. Zamaan ammoo eenyuun akkas jedha? Oromoon akkas jedha. Ni gaallaa min jedhu yeemmin jedhu. Akkas beekta gaafa dura. Wallaahi siin jedha. Dhageessee bilisummaan yaa argamte. Bilisummaa tamtu argamte. Afaanii argamte. Yani lugaan Oromoo ol bahe harka namaatii bahe bilisummaa harkate. Amma duuba Oromoon tuni amma eessa jirti? Akkami jirti? Beekta akkasi. Amma waan nuti dhageenyu Oromoo yoo gartee hujuumni tokko itti dhufu jerumaa godaantee bakka biraatti magaalaa tolfatti. Akkasuma beekta wanni kun maa argama? Biyyi tun eega biyya teenya ta'es ati maa jalaa godaanta? Kan dhufe haa godaanu malee akkasi beekta. Malee gaafa duraa diriiraa tana masgid jaamee kana gama olii kana kanatti beekta 1962 gartee diriiraa dhufe 1962 isin dhalannee si'a. Kana miti. Kanaafuu duuba wanni namni uummanni tokko laazim taagata qabaachuu qaba. Aywa. Jaarraa maal jeen gaafa ana Sheekh Abdulkariim Allah yarhamu Sheekh Abdulkariim akkuma abbaa kiyyaati. Riyaadii ziyaaruu ture. Hasan Mujahid Suudii dhaqnee Jiddatti jaarraan si waliin nu yaa. Aga isin gartee kilaashkoof sheekotiin fudhattee gaara seentanitti bilisummaan hin jirtu jedhe. Sheekh Abdulkariim finni beektan faamilii takka. Sheekh Abdulkariim maal jeen yoo ijji dhaamte manni dukkanaa dhaame jeen sheekotiin akkasi koottaa gartee yaani tasji'a gaara seenaatti nama kana itti haasaawee garteellee quraana fi hadiisa sawa jedhe. Ammoo kilaashkoof fudhannee deemuun dhaamsuudhaa jeen. Akkasi beektani. Akkana duuba tanaafuu uummanni nuti gartee ajaa'iba nu qabate. Ajaa'iba gurguddaa. Jaarraa hoggaa sana waan jeen dhugaa nuti jaarraa kan nuti waan Suudii keessatti hin tolchiniif hin qabu. Bakka huccuu askarii hunda dunnee fi argina. Suuquumaarra. Fahimta? Tanaafuu duuba jaarraan kun duuba mee ilaalaa isin. Aqli qabdanii miti. Namni jaarraan ajjeesu.